الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب عقيدة الطحاوي الرجل وضرب له ما جال جنتي في النيد أمني، ولم يخفى عليه شيء قبل أن يخلقهم. ولم يخفى ونرادوخة تنجر ربي سبحانه وتعالى. ولم يخفى عليه شيء نكرة، شيء من الأشياء، واني تك ربي جلا سبحانه وتعالى هندوخة قبل أن يخلقهم، مخلوق دون أومنس، واني تك واني ربي جلا دوخة هنجرت ودون أومنس إيغا أومنس. تنافو بل هو عالم بالأشياء 31. بل هو رب عالم بيخادا بالأشياء وان شوفيتو قبل أن توجد، أدون أرجمين. أشياء مخلوق نتوك أدون أرجمين، ونتوك أدون تاني درت بيخ. أدقى مخينا أدون تاني درت بيخ. أدو قرتي مخلوق نكون أدون دنيا تنرندفني وان نتي بيخ. تناف ولم يخفى، يعني أحاط بكل شيء علما ججون. ولم يخفى عليه شيء ججون، ربي سبحانه وتعالى أحاط مرسجر بكل شيء علما بكمسان. ولا يكون إلا ما علم، واني ربي بيكم تكتتات جرتو. تناف قبل أن يخلقهم، uumaa tana odoon uumne duratti waan isaan ta'an beek، wanni takka jalaan dhokattu. 31 jalatti waan jee: بل هو عالم بالأشياء، عالم rabbiin ni beeka، بالأشياء waan cufa، قبل أن توجد odoo isiin argamne. لا أنه لا يعلمها إلا بعد أن وجدت. لا أنه يجب، لا أنه لا يعلمها. دبين أما بل هو عالم بالأشياء قبل أن توجد يجون، واني تكا odoo isiin argamne dura beekaa jechuun، لا أنه لا يعلم من beeku إلا بعد أن وجدت، eegai wanni san argamte booda beeka wanni jaamaan jirtu jechuudha. Akka gartee Qaadiriyyaan jettu, gartee namni tokko yoo makiinaan dhawame, eega inni gartee miilli cabe booda tiraafika dawwalanii yaamu, makiinaan takka gizee garagalte, eegas booda beekaa waan akkasiisan hin jirtu jechuudha. وعلم ما هو عاملون، وعلم نبيخ ربين ما وان هم إسان كن مخلوقني عاملون وان إسان دلقن قبل أن يخلقهم، ilma namaa odoon uumin duratti waan isaan dalagan beeka. Ilma namaa odoo hin uumin duratti waan isaan dalagan beeka. وعلم ni beeka ما waan هم isaan المخلوق jechuudha عاملون، ما هم عاملون waan isaan dalagan قبل أن يخلقهم، odoo isaan hin uumne waan isaan dalagan beeka. Ilmi abaluu shiftaadha garaa keessatti beeka Rabbi سبحانه وتعالى. Odoo inni gadi hin buune, odoo inni gartee duniyumarraa hin dhufin, ilmi abaluu kun intala kanaa fuudhee ilmaan hangan harkata, ilmaan isaa kana keessaa kanaa bada, kanaa gaarii, مكتوب katabamtee dabartee jirti. Aya علم 32 laala dhuga calutti 32. علم rabbiin ni beeke ما waan يعمل dalagu العباد gabroonni قبل خلقهم odoon uumne duratti، أن هذا خني، أن هذا خن من أهل الطاعة وهذا من أهل المعصية. خني kun qaceelaa gartee jannata seenu, kun immoo jallaa gartee ibidda seenuu fixee jira. Rabbiin fixee jira odoo inni gartee gara haadha keessa, gara haadhaa keessa jiru jechuudha. Kuni warra gartee Rabbiin gabbaru nagayaan laa qabatu, kuni ka paartii laa qabatu, kuni ka paartii laa diduu Rabbiin سبحانه وتعالى fixee jira, ni beekaa jechuudha. Isinii galtee 32. Galeemi آية وأمرهم ربي إني أججدوا بيسان كان بطاعته إبادة إسات ونهاهم من رادور كان معصيته دلي رادور العصيان بالله ربي تقرتي جل جورا أمريتي يقودا وين سننجو قودا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا خجفت أمر ربك أجج قودا زنان حرامي فرشون حرامي أكنا أكنا ونكون دوركا وأمرهم بطاعته أمريتي يقودا وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول أمرني أجج بطاعته بعد إسات ونهاه ميزان دورك عن معصيته دلي إسجلته صدوم يسدي كما في قوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أنا جني فيسي وني أميف أكن جبرني في ربي سبحانه وتعالى خلقهم أولا درو وني أميف خلقهم إنسان أمي أولا درو إنسان أمي ثم أمرهم ني أججي بعبادته عبادة إسات سبحانه وتعالى خلقهم أولا درو أمي إجسيو عبادته يجي فهو سبحانه أمرهم إنسان يجي بطاعته وعبادته أمري إسا قدوت إسا قبروت أجج دروني أمي إجسي أمري إسا قدوت يجي إجسي أن مقفى يا مدى أن مقفى قبر ما أنه يعلم نبي خمو ما هم عاملون من قبل فكين يفردون أبي جهل كين الأمن نكفر ردو نبي خمو بيخ ربي نبي رسوله تيرك لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسول فرعون ما علم قرته إذا بلا فرعون إنه طغى فرعون ما ربي جو فرعون كفر ردو نبي رواية أبراني رد وانجي رسولي صلوات ربي السلام عليه إن الله خلق يحيى بن زكريا في بطن أمه وهو مؤمن إن الله خلق فرعون في بطن أمه وهو كافر وهذا حديث صحيح دبي قدر خطر إيه كستاته فرعون مو مال قرره موسى مال جن دين فرعون دك إذا بلا فرعون كل مال سيجرجس لا إرادة الكون في إرادة الشرع وان جاني جر إرادة الكون رتي دبرس فرعوني كفري ردوان دبرت إرادة الشرع تمو فرعوني كإسلاموني في الشريعة تكوني الفاتي بوتة تلوفنا وهي قدرها كجول إرادة الكون إرادة الشرع يعني جر سيقول إرادة الكون تي علمنا ما أخو الرسول تي جنان تي أمانة جنان الرجودان ديدا دبرس جر ربي إرادة الشرع تمو وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول جل إرجع ربي دفك جل تيامنا تناف فرعون قرتي نبي الله موسى ديم دك إيه غورسي ربي سيمتي ربي توكوجي كوني مال سيجر سيسا فرعون وين دلوا وصوب يغوتي نبي الله موسى تيرجع جربي ما أنه يعلم نبيه ما هم عاملون وانسان دلقا من قبل فرعون ودول فرندفنه أكين ربهم ما يمته لفا مصري تنا غرغريسو خطبه جرى ربي في لوح المحفوظ كيس جرى ولي قال لي ولكن جزاء غلطة لا يترتب ولكن الجزاء قالني لا يترتب ترتيبا قرتي اما نظاما يندف على العلم بكم سقفرت ربي بيكو قفامت ربي بيتي جبرو ايه شركي رافقاتشو وانما الجزاء قالني يجو وإن تركت يترتب على العلم على العمل نعم وإنما الجزاء قالني يجو يترتب وندفون ترتيبا النظام وندفون على العمل دلقا الرافقات سنجانة دليدين والرافقات ما فكين يا ربي انتو كتوني بيغنى مايو ويقبرني دلقا نجرتي نجرتي warri keenyaas laa ilaaha rabbiin tokko jaan rabbiin tokko yoo jee salaatee jaan inni salaata afaan yoo rabbi jee xaaraan qabnu gortee baatii dhuftu eegallaa jaa. مع ذلك يرجو الجنة، جنة خجل وكوان قرتي مرجئة فكات آية. إذن وإنما الجزاء قالني يترتب على العمل دلقا دبين دلقا. فالله لا يعذب ربي انقطعت العبد قبرج بحسب العلم إلا إذا وقع منه الذنوب. علمي قفاني متي ربي إنما قطعت بيتي متي دليل لين أركمو قبتي سكلا دليل إر أركمو قبتي بدين دلو قبايجو. Namni tokko gartee niyyatee zinaaniin godha jee mana hafee yoo dhabe firraa yoo dhabe suwaamni ni katabamaafi. Dhugaa suwaamni katabamaaf akkitti katabamuuf jira. Dhugaa suwaamni ni katabamaaf akkitti katabamuuf jira. Yoommoo gartee gizee dhaqee dhabu san otoon dhaqii Rabbi jecha yoo dhiise Rabbi jecha yoo deebi'e ni argata. Yoommoo dhaqee faaxeen didde si galee yookaan ulaatti cufattee deemoo nurraa jetteen minaan nagar nu jee yoo deebi'e uummata kan argatu si galee. Maayet dilii takka irra barreeffamtee maadaama maaliif jennaani Rabbi jecha hin deebi Rabbi jecha hin deebi. Egaa Rabbi jechaan yommuu dhaqee fakkeenyaa dilii dalaguun qaba jee dhaqee isii yoo diddee yoo isii hin didin dhaqee aboo Rabbiin nan dhiisu ishee ulaa karaarraa deebi'e ni argata takka argata. Maal kanaan Rabbi jecha dhiise. Hin qabu suwaaba hin qabu suwaaba hin qabu. Hin rakkatamamti rakkatamamti. Baalageen deemeeti achi yoonni jaa. Aya tanaafuu فالله لا يعذب العبد بحسب العلم إلا إذا وقع منه الذنب. دليل أرقمه قبتي أرقمه قبايج بدين أرقمه قبتي. ولا يكرم رب كبجات قدو المحسن نما قاري دلقتك حتى يقع منه الفعل. أمنكم قاري ويتجتو waan gaarii dalaga wayita jettu dirqama wanni gaariin wanni waan san dalagamee dalagaa irraa argamuu qabdi. Argamuu qabdi. Namni tokko gaarii ta'uusaa wanni itti beektuun dalagaan arjummaa isaa kannachuuni akkasuma miti fiili jechuudha dalagaan argamuu qabdi. Faljazaa'u murattabun ala al-amal. Galanni ati argattu rabbirraa nizaamni isii maal ala al-amal dalagaan laa ala al-ilmi beekumsaanii miti wala ala al-qudrati wala ala al-qadari qadaraa zalitti dabruu miti. آية فرق بين العلم وبين الجزاء. غراغرما غرتي بكم صافي غلطه غرتي ربي سيخنو مايت او ففرق الدباسه بين العلم جدو غرتي بكم ساتي في وبين الجزاء رب غرتي ففرق الدباس بين العلم جدو بكم ساتي وبين الجزاء. جزاء مالي وجي دادا دلقا وجي أكسيجو. ولذلك أمرهم الله ونهاهم. تناف ربي نسانا يجي إسان أورك. فمن أطاع الأوامر فمن نمني قرتي أطاع أجي الأوامر أجج ربي وترك إيسي نواهي والربين أورك حصلني أرقتا حصلني جيا على إيش؟ على الثواب. لم نقرتي والربين الرا تيجي دلقي والربين الرا أوركمي ما أركت ثواب أركت. ومن خالف أوامر أمري والربين أجج خلاف زنا ندو حرامي جوني دلقي فرشون حرامي دلقي وارتكب دلقي بديزا نواهيه والربين الرا أوركي دلقي حصل نأركتا على لقاء بيتشو بأفعاله دلق أساتي ربين ولا تقربوا الزنا جي إمو زنا قرتي اتندياتنا جي أسباب الزنا اتندياتنا جي قدلق أنيره سي أما جبريا وانجا نوتي قرتي زنا قرتي ربي ندل إيسي جا أما نما فوتي إيسي أو ما نما فوتي إيسي أو ربي تنقاسي جانا قرتي ورقي. Akkas jaaba. Aboo maa nama fotteessita ati yaadhamaa mucaa nama adda bantee mataa jettee awoo rabbummaatti na kaase wii. Rabbiin nama fotteessitti kaasa. Saatu wanni akkasii. Amma isin galtee dubbii akkas jabriyyaatu akkas jaa. Rabbiitu gartee nu daleessaa jan. Masgiidaas rabbumaan nu fida. Nuti kuma qilleensaati jaan qilleensa gartee baalli muka tokko qilleensi takka gamana oofa takka gamana oofa. Itti dhufna warra kana. Warra gartee jabriyyaa akkas jettu. Galee rabbiin nu daleessaa. Ifumaa badii dalageeti rabbiin na daleesse wii. Ajaa'iba ajaa'iba. Haaya hasala al-iqaab bi'afaalihi dalagaa isaatiin. Wahuwa sigalee laa bi'af'aalillaahi subhaanahu wa ta'ala. Rabbii mi kadaleesse. Sigaltee beekitu laa bi'af'aalillah. فالعبد هو المصلي قبل fumaaf filannoo isaatiin udu'atee masgiida dhufu. Akkasuma miti. Wal muzakki ifumaaf filannoo isaatiin zakaas kennata. Fedhinnaa isaatiin. Kanam tokko nama dirquu jiraatu jaara zakaa baasuu qabda jee namni buuchaa irra dhaabbatu jira. Hin jiru. Islaamuma ta'ee ka fedhus kadidu hin jiru. Laa illaas jee ka fedhu salaatu didu kadidu hin jiru. Ni jira. Wal hajj wal haajji jechuudha. Hajjii godhus wal mujaahid ka qabsoo jihaada godhus. فالأعمال دلقوان تنسب إليه لا إلى الله. دلقوان أما دلقمتتون سلاني دفني سلان نكون درسي نما تهني برنتون نما ندرك يا سنو خايا جرا ما لنا دلقان تون أنيو تركت نوي نو دلق نو دلقا حجي سنو مادك جهاداس قول وان شوف دلقان تون ربتي نركتو ربتي نركسا قبل تركتي يجو آية إلا من جهة الخلق إلا من جهة الخلق كما أموت والعلم بكونسات والتقدير هنقبون دلقا وإني دلقوتن والتوفيق خاص أنمسي سمو سيقالي قرتي وان قاريس أنمسيس درسي تنتيسي كبرت خاص أنمسيس سيقالي خاص وفق أين ربي إمو خسر كتبه تقديرا أزلت أين ربي kabeekomsa kana gartee rabbiin gara ilmiitiin gara beekuutiin gara isa uumuutiin kuni gama rabbiiti min jihati alkhalq si uumee beekumsa isaatiin quba qaba taqdiira sirra katabee jira tawfiiqa si kas qunnamsiisu isa kun gama rabbiiti. Aya wa kullu shay'in yajri bitaqdiirihi wa kullu shay wanni cuftii yajri ni deemti bitaqdiirihi بقدر الله تقدير وين رسالة كتبين أتي بيتين يا ديمتي بيتنا رفتي ويا كنا كنا بردرا ويا مرتي بردرا ويا كنا كتامورا خراخنا نركتا خراخنا نركتي مسجد دابتي خدتي أتشينولي قدتي نيروبي تنسينا لول محفوظ كيزوانجو وني لول وني قرتي ربين كوبان كم نتلول محفوظ كيزنجير تاتي ردو خدتي gaara keessaan akkasitti jettee akkasitti dhuftu isa mootummaa malee makhluuq mootummaa makhluuqaa shawwadda malee rabbiin fixee jiraa quba lool maafuus keessa jirti bitaqdiirillaahi bitaqdiiriin akkas isin galtee dubbiin tun wanni nuti daleenu tun isteeppiin takka takkatti waan lool maafuus keessa jiru odoo nuti hin uumamin waan barraa'ee jechuudha akkas jechuudha wa kullu shay'in yajri nuti ammoo waan cufa wanni nuti irra deemnu tun cufti waan lool maafuus keessa jiru. بتقديره أي بقدر الله وان ربي نانجا قده دنيا تنياس فيا تنياس عمري تنياس رزقي تنياس وفتا تنياس دبي تنياس وان شوفيجو آية لا شك جي صدوم يافر لا شك أن كل شيء بتقديره لا يخرج عن تقدير الله من الخير لا نقول لك لا شك جي شكين تكنجرت أن كل شيء ونجفتي بتقديره والربين هنجبو الرجرت لا يخرج إنبات عن تقديره قدر قرتي ربي را من خير خير قرتي سكون نمتو وشر خير بيتام رزقينة ربي سجفس غاري شفتي من خير خير وشر همتون والطاعة أمرينة تقوتو والمعصية بدينة دليدو والكفر كفرين والإيمان إيماني والمرض ركمني وصيات وانجي. Hatta hifannoon ati hifattu tun hadiis sayyaat riwaa Muslim. Hifannoon naaf ati hifannu achi deemnee waa fudhachuu dadhabnu dhufti qadara. Kulli shay wanni qadaratti hin katabamin takka hin jirtu. Takka hin jirtu jechuudha. Kulli shay bi qadar. Akka gartee gaafa kaane Abu Haniifaa warri zanaatiqaa waan jedhaniin, yoo waa sadi yoo daliilaa wajjin nu himte, rabbii kee kanatti amannaa jedhaniin warri zanaatiqaa jechuudha. Tokkoffaa, rabbii أرنا الله في الكون jedhaniin, rabbiin kana jiin gorsiisii jedhaniin takka. Ta lamadaa, rabbiin wanni cufti gartee eega qadaratti wanni cufti eega dabarte, ولماذا العقاب والعذاب jedhaniin, wanni rabbiin nama qixaaxuuf, wanni nama azabuuf maal jedhaniin. Ammallee sadaffaa, ibliis ibiddarraa uumame, فكيف يعذب إبليس بالنار jedhaniin, ibliis ififuu ibiddarraa eega uumame, maaliif ibiddaan akkamii qixaaxamaa, ibiddi ibidda akkamii qixaaxaa? Isin galtee dubbi sadeen tana gaafatan. Hayyee, akkasii amiiraa bargaa namni bee jira, bee amiirri biyya bulchuu achi ta'a. Wanni kun tajribatti, experimentitti gartee haajamti. Naa fayyamtanii jeen, eesii fayyamnaa jedhaniin. Achi deemeetuma horofa gartee jabaa jabaa gaa waliin goggoge. Horofa guddaa daankee guddaa fuudheeti namicha zanaadiqaa guddaa mataa keessatti basheesse. Uuu jee namtichi iyyee jechuudha. Qabaa, qabaa, naa qabaa, naa qabaa jee. Amiira yaamaa jee, amiira ni yaama. Hay, Abu Haniifaa, maa namicha mataa adda basheessite? Hay, gaaffii isaatiin deebisuu deema. Hay, akkamii gaaffii deebistaati mataa nama basheessitee jedhaniin. Si galee deebisuuf hin deema, akkas malee hin taatu kaa jee. Naa hayyamee jirani nuyi. Haya, taa'e jedhanii namticha mataan bashaqee. Amma jeen amma laalaa ni dhageessa moo hin dhageessu jee, mataa ogiseen adda si balu. Eenyuun dhagayaa jeen laalaa. Laalaa san amma ni dhageessaa ee laalaan san bikatam jirti jeen. Matuma keessa kaa bika jirtuun beekaa jeen. Ani yoo rabbiin bika jiru gartee maaltu gartee akkamiin beeynaa jeen. Rabbiin arshii olitti ol ta'e, si galee, yoo ati laalaa agarsiifte anillee rabbiin siin garsiisaa jeen. Laalaa wanni bar beektaa daliiluma sammuu wanniiti aqlii jechuudha. Yoo ati laalaa agarsiifte anillee rabbiin siin garsiisaa jeen takka. Haaya, talamadaa jeen, eega gartee ibliis ibiddarraa uumame, ibiddaan akkamii gubateette, ati maalirraa uumamtee jeen, biyyee kaa jeen. Wani nan si dheentu maali jeen, biyyeedha jeen. Biyyeen biyyee kamii azabte jeen, si galee tanallee fudhate. Sadaffaa irratti, eega gartee rabbiin azalitti qadaritti gartee wanni kun qadari sirra katabamuu, sirra katabamteef sirra katabamte jeen, katabamte jeen. Duuba maaliif ati gartee amiira maaliif yaammattaa jeen? U'uu jettee maaliif amiira yaamteennaan akkasi qixaatuuf kaa jeen, kunoo akkas kaa jeen, kunoo akkasi jeen, kunoo akkasi nama qixaataa jeen rabbiinis. Idan duuba akkasi shaadaa qabate namtichi firraa. Tanaaf hedduu daliila gartee aqlii barbaaddi wanni. Abu Haniifa رحمه الله. Haya, والمرض والصحة dhukkubninis fayyaanis, والغنى tujjaarummaan, والفقر miskiinummaan, والعلم beekomsi, والجهل wallaalummaan, كل شيء wanni cufti, كل شيء يجري بتقديره. Dhalamma ati fakkeenya rabbiin سبحانه وتعالى warri keeysan yoo fakkee yoo falee warra keenya kaan Ameerikaa jira, kaan Kanaadaa jira, obboleeyyan kiyya jaha Ameerikaa jira, afur Kanaadaa jiran, sadi Awustiraaliyaa jiran, kaasii biraa agabuu jira, kan akkasii beekuu jira. Agabsee rabbiin $50 harkatu, kaan kaanaa ergu jira, kaan kaanaa ergu jira. Si galee gaafa ati ciisin rakkatameeti obboleeyyan 20 qabaadhu ni beelooyta yoo jee beeloo maatiin baakiyya taphni hin jiru. Si galee mala obboleeyyan dila kana biraa maal wanni jaamaan jiru. Akkas haa warri biraa taatu akka garaas akka garaas hin laafne kun obboleeyyan dila qabaatan tasaati kijibanii kijiba taabshin itti erguun dhabaniiti kophat nyaatee inni nu godha boodee irraa yaadii yaade. Si galee isaa waan takka hin erginiif akkasi beela isa rabbi yoo fedhe akkasi godhe. والفقر والغنى rabbuma biraa qadara dabree jiru. وكل شيء يجري بتقديره وليس في ملكه، dhaggeeffadhu ketan، وليس hin taane، في ملكه mootummaa rabbii keessatti. Shay'un wanni takkalleenu lam yaqdiruhu tarabbiin qadaratti hin dabarsin ta gartee Rabbiin taqdiiran godhin walaa yuriiduhu ta inni hin feene abadan numan ta'an. Wanni takka hin jirtu jechuudha. Wanni feetu beeylada qabi, ilma namaa qabi, jinni qabi, malaayikaa qabi, wannummaan addunyaa tana jirtu kulliin jechuudha akkas. Amma isin galtee miti? Aya ta lamadaa. Wamashi'atuhu fedhinnaan isaa tanfudhu ni argamti. Wamashi'atullah fedhinnaan Rabbii tanfuzu ni argamti murtii irra geesse. Bikkaange. Laa mashi'ata lil ibaadi illaa maa shaa'a Allah maa shaa'a lahu laa mashi'ata fedhinnaan qabu fedhinnaan hin taane lil ibaadi gabrootaaf illaa maa shaa'a lahum yoo Rabbiin fedheef malee umaa tashaa'uuna illaa yashaa Allahu san yoo Rabbi fedhe malee maaliif gartee boru yoo waan takka godhuu fedhe inshaa Allah jette. Namni fakkeenya siyaamee aboo boru kana baallama kana kana sa'a kana wala agarru sin jaa inshaa Allah yoo Rabbi yoo jetteen yoo haftee ittiin diloytu. Inshaa Allah ineenaan inshaa Allah ineenaan hin diloytu. Sigalee amma sanumaa waliin amma fakkeenyaaf boru waan akkanaa akkanaatiin godhaa yoo Rabbi jee yoo jette inshaa Allah jechuu qabda. Nabiyullah Suleymaan maal irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inni godhe? Nabiyullah Suleymaan jaartii 99 qaba. 99 eedan wajji rafee 99 dhiira deeysii jihaada oo deemanii jee. Halkan tokko 99 wajji galee inshaa Allah hin jenne takkittummaanu ilmoo haafii fiddee dhufte. Haafii deeyse jechuudha. Jarri kaan hin argan. Inshaa Allah hin jenne jechuudha. Kanaafuu inshaa Allah yoo hin jeen وما تشاءون إلا أن يشاء الله. لا لا دومه ومشيئته فإن ربي تنفذني أرقمتي لا مشيئة للعباد قبروني فإنها قبل إلا ما شاء لهم تربي في الإف ملئ فما شاء وني ربي فري لهم فما شاء وني فري لهم سانيف قبروتا كان نتاتي وما لم يشاء لم يكن خير ما في أنا قرأ نمتك قرتي أسيجي ديميدي قدي قرتي nam sadii karaa kana deemeeti sadeen kana poolisni qaba. Lama immoo aboo nuti booda yaanaa deemaa hajaata qabnaa jedhan hafan. Maaliree khayrumaaf jara kana jara kaan immoo kiishaa waan qaban fudhatan jara kana Rabbi hambiseef sigalee maallaqa Rabbi hambiseef khayrumaaf immoo khayrumaaf katabee Rabbi irratti hin katabne jechuudha. Akkas jechuudha. Shaa jara san fedhe Rabbiin akka gartee poolisni warraa fudhatu warra kaan immoo hin feene. Deebi'an walakkuma karaa irraa deebi'an. Aya mee jalatti alaallu. Allah subhanahu wa ta'ala lahu mashi'atan. Mashi'a fedhinnaa ni qaba Rabbiin. Wal ibaadu lahu mashi'a. Gabroonni yoo fedhinnaa ni qaban. Mashi'a fedhinnaa ni qabdaati. Rabbiin subhanahu wa ta'ala fedhinnaa ni qaba. Walaakin fedhinnaan teenya fedhinnaa Rabbiiti hojii oliidha. Kophatti wanni nuti feenu abadan hin taatu. Walaakin mashi'atul ibaadi fedhinnaan gabroota murtabitatu waliidha ala mashi'atillah mashi'a rabbiiti hojii walittidha. Walaysa mustaqillatun khophaa hin kopteeffamne abadan kophatti ati wanni ati godhu takka hin jirtu. ولهذا قال سبحانه وتعالى تناف ربين جي وما تشاءون إلا أن يشاء الله ولا القرآن وما تشاءون ونزين فيتا انتات إلا أن يشاء الله وربي في دمله إن الله كان عليما حكيما. وقال سبحانه أين لمدى وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. فجعل نقول لنفسه مشيئة هي من صفاته. فجعل ربي نقول لنفسه لبوساتف مشيئة فإننا قل هي فإننا مشيئة من صفاته حال ربي قبره تاك. وجعل ملني قول لعبادي قبروت ساتف مشيئة مشيئة قل فإننا أبا قبروني هي إسيسا من صفاتهم حال إسانيتي. أگر تمرا دبيلا تنافو جس فإننا نكمنا فكين يامات وان تكسي آيمو نمني توكما يو ربين أزلت انت لغرتي أبلو تولا خيدي تأتي جالت إذا برا جالتا micoota lubbuu baaftaaf jaalatte fi fuutu. Izaa barra jaalatte. Ati fedhinnaan tee maal? Isii tana fuutee jiru bareedduu jiraachuu. Azalitti immoo hin barrooyne, hin katabne. Rabbiin jaalattee wal jaalattanii guyyaa kaan miciyyoo guyyuma keessa amma harkuma teen fedhetti. Yookaan immoo muumma biraa butee kutaan. Yookaan immoo warraa siitu. Warri dinnaan bakka waan abbaan kiyya ja'uun godhaa jettee ditti. Walitti isinii wanni hin goone. Oromoollee waan jettu rifeensa isaanii azalitti walitti hin hiinee jetti. Laala gartee dubbii laala. Rifeensa walitti hin hiinin jaan. Dubbiin galtee fi beekadhu laala. Dibii dhageenii jiran laala. Si jedhee bika qadaraa sanuma wanni dhageenii malee dibii dhageenii jiran. Akkasii tanaafuu amma nuti silaa fedhinnaa teenyetti maal? Yoo fedhinnaa teenyetti silaa mucoo san fuutee jiru jiraachuu. Walaakin fedhinnaan teeni taatiire in taatu ta rabbii gartee waliin jiraattu malee rabbiin hin feene. Wanni irra sirraa dhoorkee sirraa qabeefis khayrumaaf. Rubbamaa mucoo tanaan kaatiyaana wal gootan ta biraa sii fidaa jechuudha. Akkas dubbiin. Haya. Tanaafuu amma mashi'aan sifatu min sifaatillaah. Amma isin galtee laalma sifaa rabbii irraa. Sifaa rabbii irraa. Mashi'aan ilmi namaa fedhinnaanis innillee sifaa gartee makhluuqaati ammas. Warabata ni hidhe mashi'atahum fedhinnaa makhluuqaa bimashi'atihi fedhinnaa isaatti hidhe jechuudha. Subhaanahu. وفي هذا خنرتي رد ديبسادة أين رد على القادرية قادرية والجبرية جبرية جون العبد مجبور جبري جدير كم يجون قادريان مو الذين ينفون القدر قدر ديدو ما يجون ربين ومن قبوهم بيه سيقول نمني جزء ديمي زنا قدوس إفهماف قرته قده ربين ومن قبوه رجون نمني توكو ديمي فرشو دوغيس ربين قرته فولو درسا قرته فرشوني دوغا رامبيهو والرجو الذين ينفون القدر قادريان جبريان مو العبد مجبور بوغا بيتشدرك إدام بورو صلاة ربي مسجد جيسه والرجو هايا فالقادرية تكون لا دغفدو فالقادرية قادريان ينفون نددا مشيئة الله لأفعال العباد دالكونو قادريان وانجان ينفون نددا نفي غورا ندبم سيسن مشيئة الله فإن ربي لأفعال العباد فإن ربي دي غرتي دلبنا غبروتا ولت ندفتو جا غبريتي في غرتي فإن تساتي جار ويجعلون نقول للعبد مشيئة مطلقة غبريتي في فإن قبا فإن ربي تي ولت هدامتي ربي فإن ما هم قبو جا مشيئة قبو جا قادريان كزت جبريان مو مشيئة غودت نمني قبو يلا تلفنا لا أما بكثير شيء قلته إلى ديبيا فالقادرية قادريان ينفون ندبم سيسن مشيئة الله فإن ربي لأفعال العباد دلقا قبروتاتي مشيئة ربي ما القرآن ربي فإن أبو جعل كلا فقاي ويجعلون نقول للعبد مشيئة مطلقا قودت قبرتي قرته فإن ساتنا كفدتا فإن ربي تي في تغرتي قبرتي ولتي دان قبض ربي فإن قبو يعني سني قلت إما وأن العبد مستقل بأفعاله لا القرآن وأن العبد قبرتي مستقل قبض فميجر بأفعاله دلقاسا وإرادتي في الناس ومشيئتي في قرتي مشيئة في إرادتي تقول لي حتي أدقمنا إن شاء الله تلونا بكت تنافو وهذا مذهب القادرية قبرتي فما فوان في دلقا ربي قبان قبو يجوم ميزان إرادة قبرتي خيساس نيتوركي ربي تي على جيران قبروني يجو قباب دبي مقادريات قبروني نيتوركي ربي تي على جيراني أكزيجو هذا مذهب القادرية من المعتزلة كوني مذهب قرتي قادرية من المعتزلة شيئان اللين كيسا سنتي معتزلان بقادهم شيئان بكتنا دبمتو ورخول اللين كزان شيئان كزنتي بيه من أخبث الفرق وغيرهم من لسان تين اللين والجبرية جبريان مو يقولون وانجان العبد ليس له مشيئة قبرتي قوتما فرنان قبو مال فنان فرنان قبو مال جانسان أكبالاتي ترتق جمنا وفن ترتق جمنا أكما قرتي بالك اللي زي كما جمنا وف أما وري وانجان قادرية مالجت مشيئان بو تقبرتات. Jabriyaanoo gabrichi numaa mashii waan qabu mashi'aan tarabbiiti jedhan. Jarri kaan rabbi tarabbi mashi'aa rabbii irraa didaniiti gabrichaa qaba jedhan. Faalla moo faalla miti? Faalla faalla. Haya wal jabriyatu yaquuluuna waan jedhan al-abdu laysa lahu mashi'a gabrichi fedhinnaan qabu wa innamal mashi'atu mashi'aan lillaahi faqat. Tarma rabbiiti. Wal abdu yataharraku biduun ikhtiyaariin. Namni fedhinnaa filannoo isaatii ala deertee sosso'aa. Amma nuti filannoo teenya malee masgiida dhufnee as qara'uu jirra. Eenyu si dirqame? Akkas jechuudha. Amma ati filannuma tee malee dhagartee sagaraa seentee fincaantee udaantee dhufte jechuudha. Ajaa'ibaa woomaa si dhiibee jisi keessa. Akkas jechuudha. Koo dubbii ajaa'ibaa. Ifumaaf gisee fincaan nu muddee fiinee dheeyna abbaa kiyyaa. Filannuma teenya. Akkas. Haaya. والعبد يتحرك نسوسوا بدون اختياره فلنو سامله سوسوا ولا إرادته فلنا سامله مثل فكاتا ما تحرك آلات آلات يجوم ميشو مغرتي وانا كبالاتو مخاتو سيقله أكو مغرتي غما غمنا غرتي قليسي بالا مخ غرتي غما غمنا سوسو سوتي يجو أكو مخاتو غرتي feetu gamas geeffatta feetu gamana kaayyatta sibiila tokko kasbira taa'u sibiila gartee guddaa gaafa garii hattuun hin dhawattee feetu deemmattaan feetu mana darbita feetu ulaa dura darbita filannoo qabaa mukni sibiilli sana sumaatu deemaan jechuudha filannoo qabu tara takkasii gamas darba tara takka woo kanan fedhuun irraa jettee dhuulee tana darbitee deemu allaat akkas jechuudha ilmi namaa duuba akkas ta'u haatu wanni jabriyyaan jettu kijiba jechuudha wal abdu yataharraku bi فطائفة ما الجنسية فطائفة مرني تكمو طائفة يجو مرنا غلط دانكا سيرج أبسط في إثبات سبجي سورة المشيئة لله أيوت تني جبري يا رجيخة تني جبريا ورقرتي مشيئة ربي سبجيفته دانكا درقبرتي أين جبري يا رجي. وطائفة مرني تانيس غلط في إثبات المشيئة للأبد تنوين قادرية كسيتنا كتفضلات تان تبودا قادرية تدروا جبرية لايچو هايا أما قادرية نكنت هذه جبرية نكنت هذه أهل السنة ورمنو تقران أقرتي أهل السنة والجماعة يخوى عقيدة سلفنا الصالح عقيدة سلفنا الصالح صحابة الجماعة ربي كما منن. وأما أهل السنة والجماعة فأثبتوا نسبة جيسا نرقاسيسا مشيئتين مشيئة لجو وجعلوا نقولا مشيئة العبد مربوطة بمشيئة الله. فإننا قرتي قبرتشا فإننا ربي تيدا جاني دليل أكس قرآن أخذا فرجودان من الآيتين آية لمين السابقتين تدبرت. فقوله تعالى وما تشاءون ما القرسيفتي في إثبات مشيئة للعبد مشيئة العبد يجو وما تشاءون أن يجو فيه إثبات رقاسس مشيئة فرنا العباد يجو. وقوله إلا أن يشاء الله نو في إثبات مشيئة الله عز وجل. أنا أبو أهل السنة قرآن كانت دلقني يجو ولي قال لي أكس. أشهد أن محمدا رسول الله. Tokko ka Su'uudittidha, tokko Rabbi haa baasu. Da'antunilleen za'a gartee du'aa illeen qeebalamtu. Wallaahi rakkoo hamtuu keessa jira ummanni sanii. Rabbi mana hidhaa keessa Rabbi isaan haa baasu. Akka malee namni gartee qaama saalaa irratti tortorefaa jira. Akka malee gartee qullaa nama naasisanii. Rabbi gartee gahee haa jiru diluma teenyaa Rabbi mana hidhaatti haa baasu. Aya Ahlusunnati wal Jamaan maal jenne? Ayata Quraanaa daliilfatanii gabrichinis fedhinnaa qaba, Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala fedhinnaa qaba, fedhinnaan Rabbiitii fi fedhinnaan makluuqaa takkaa miti. Aya في إثبات مشيئة العباد قوله تعالى إلا أن يشاء الله. تنمو فيه إثبات مشيئة الله عز وجل. وفي الآيات آية أن مشيئة العبد ليست مستقلة. دالكنو أما تنين دويتي قادرية دويتي أن مشيئة العبد فإننا قبرجا ليست مستقلة، خبازاتي متي خبازات وان فدقولون، وإنما هي مربوطة هدام تجرت بمشيئة الله فإن ربي تدا أكاكستا حديث اللي نودي مجر، لأنه خلق من خلق الله، لأنه قبرجا خلق من خلق الله خلقه نعم رب وخلق مشيئته. لا خلقه قبرجا سوميتي وخلق أمالي أمي مشيئته، قال مشيئته فرنا قبرجا اللي أمي وخلق إرادته فرنا سال أمي لأنه مخلوق إمو مشيئة ربي مخلوق آمتي كتنا في الرأي سيقال هايا وخلقني أمي إرادته فرنا سال أمي جرا. ولهذا لما قال ويتجي العبد ولما قال ولهذا لما قال ويتجي بعض الناس قرينما للنبي صلى الله عليه وسلم إرقام ربي مال جانين ما شاء الله وشيت جانين ما شاء الله وشيت مال جي رسول الله قال عليه الصلاة والسلام جعلتني لله ندا شريكا نبوت بوت هيا واوين دفنان والقطع ما شاء الله وشيت جنان أي شريكا في المشيئة يجو. قل جي رسول الله صلى الله عليه وسلم كتلا تولجلال تبي نو خيتا تبيتا نما غرتي ابو نياتا كان خبودانا ابو يوجي دفي ايسي جي وانا كسي كذا جوبر دبي نياتا كان خبودانا ابو ربي غرتي ونو ادغا مخينان ناغل جو جمو مدابته والله جي ويتين سندغو خفومي سبرت تنافو. قل جين قل جي ما شاء الله وحده لا القرآن. قل جي جي رسول الله ما شاء الله والرب ينفذ وهذا خبت. ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي جيسي أن قوما يقولون أمني تكون جان ما شاء الله وشاء محمد ورجعوا تكون أنكر ذلك الردد وقال وانجين قولوا جاء ما شاء الله ثم شاء محمد ثم ايغزي صلوات ربي السلام عليه اكس واوي في ثم لما غنا غرما غدو قبت واوين والقط نفسر له فجعل مشيئته مرتبطة على مشيئة الله بثم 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 ثم نيجو فجعل نغوري مشيئته في الناس مرتبطة تهدمت ولتي على مشيئة الله بثم ثم جج التي تفيد الترتيب ثم ما الفيت ترتيب فيت والتراخي يجو والبغدان لا بالواو لا بالواو واو ينمت لأنها تقتضي التشريك واو جنة والقطع سيقلي التشريك يجو والإنقباتشو قتيان دوبا صدومي جها يهدي من يشاء ويعصم ويعافي فضلا ويدل من يشاء. ويخزل ويبتلي عدلا. أجايب رجيف أجايب أبر إمام طاوين ما شاء الله نما أجايبات ربي قرتي جنة أنا كنا نيسو يا هدي ربي نكجل كما يشاء نما فد ويعصم ربي نتيس ويعافي فياغ فضلا تولساتي ويدل نجلس من يشاء نما فد ويخذل ويخذل نتكيس ويبتلي نمكرة عدلا حقا عدلا ربي سبحانه وتعالى نما توكو خان كجلچه خان ما جلس جا ربي سبحانه وتعالى ربي سبحانه وتعالى نما توكو قجلمني خنيوت خربيت وان كان والتي فكنيو غوتو نما توكو ابا اورو كهامتو فدته اورو ذات نوسه منچا فده او غرتي چچره فده لفا بوت ميدان isa isa qabo ette mal singe orutiya yo singe mal bifta o kafe te gaate do brade sire rabbi subhanahu wa ta'ala gabrota isaa kana abba ferni qajeelcha abba ferni jelis tak wonni jiru mo qajeelumni tasaat wan fere kan abba fedef kanna abba fere garte di orko judande takasan talamada nama qajeeluma feden fula dura sawam beekuf nama qajeeluma ammalu qajeeluma kanaaf sigale khagari qajeeluma dide duuda garagalu jira kitaaba rabbiirra خلاص فلما زاغوا أذاق الله قلوبهم دوب ربين نما جلسوس قتك ايسوس خوان الدادات مكروس عدلي داني ملي ظلمي متي ولا يظلم ربك أحدا. مي شيخني وان جولان الله سبحانه وتعالى يهدي نقجل من يشاء ونما فده صدومي جال على نمبر ويضل من يشاء أبا فرني جلسا وهذا بقضاء الله وقدره وان أسل التبر علمي أبروني كجيلا علمي أبرو جلالا خوني شفتارا أزلي وان ربي دبرس لا لما ربي سبحانه وتعالى أكستي هماريتي هؤلاء للجنة أكستي همارين ماس هؤلاء للنار ولا أبالي حديث سياتي أسرتي ورقرتي فلوسوفي وان جان أي ظلمي دا جرخنا سماري خون جنة خنا ماري خوني بديجون ظلمي دا متيجا ولكن مو وان ربي سبحانه وتعالى فولا درا نبي ورا ماري قرتي عدد ورا بدسينو لكوف سامبه ورا جنة سينو لكوف سامبه أنيو بدأمله أما فكينيا نملتك لله مثل لا أبان جولة ديدم أفرتم كابو جولة سارة ترجلو تركجلتو تيرة قرتي أبان يوم ملينرته دنيا سادة نتي أمم خيسن جلدو كوني بو مجانك يكون بدا حاتم تلدوراتي مالجت نما غري نما وانجتون تكغاف تكون تلغرتي ديني غافني نماف دبرخ يخنا خيسا تنار غاري تنار شيخ تشخنا تايته دبت اكتشم ديني بيجو تنار اخلاق با تنار قبنو تورا تنار غاري نبيتي مون بيدو ادي نبيتي دوب ربي سبحانه وتعالى نبي خمخلوق سا خو مكان كنتي ما ولني زندگه نبي اذا ربي سبحانه وتعالى وان فدود لك قدري دبر سيجر هذا بقضاء الله وقدره ولكنه يهدي نكجل من يعلم نما بيه انه يصلح نتولا للهدايه ابلو خن قجلو ماف نتولا نكجل ويهدي نكجل من يحرس نما بولولي على طلب الهدايه دقيقه جولت نما قجلوف علمي برچودا تتافي غد ابن حجر اسقلاني اك تاريخ غرتي اسوليت ادو غرتي علمي تنقلو في ديتي درسوما يدو ديمي لمدو عالم غدا الدنيا غرتي اكجابا بيت تي ميت انتو اول ديمتي بوتي اول ديمتي ماس قدما بوتي ماس اول ديمتي غومي غرا مايره تولوبات everadina yaani nagare nama kibli sagal keessatti. Ugu sagal faa kufee kun everediidhaa jedhan. Everedii ni beektanii? Wanni takka maal isa wanni waan akka adurree takka isa takka nambara 9 keessa jirtu akkas. Oh. Ali Jomaan jedha.